بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعي الكرام، هذه درس من دروس قصص الأنبياء، الدرس 70 من قصة يونس، الحلقة الأولى. Kabajamtoota hordoftoota barumsa keenya seenaa ambiyaadha. Kuni barumsa keenya kutaa 70ffaati. Seenaan keenya guyyaa har'aa seenaa nabiyyii haarawaan wal barra. Nabiyyii nuti wal baruuf deemnu Nabi Yuunus alayhi salaam. Nabi Yuunusii kana Rabbiin maal jedhe irraa nu odeessa badhaatii Qur'aana ofii keessatti? Akkana jira Qur'aana ofii keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. ربنا كنجد. فلولا كانت جاء فهلا جتش فلولا جتش معنا دبيده maaliidhaaf hin taane gandi rabbitti amante, rabbitti amantee iimaanni isii fayyade, hogguu cadaabni rabbii isaanitti bu'uuf isaanitti kalaahee isaan haguuge, rabbii ufii yaadatanii nabiyyii isaanii kan duraan kijibsiisan dhugoomsanii cadaaba rabbii agarraan sodaataniitiin rabbitti amananiitiin je'an. Fanafacahaa iimaanuhaa, iimaanni isii fayyade maaf hin argamne, illaa qawma yuunusa, ummata yuunusii malee maaf hin argamne jedha Rabbi. Ummanni biroodhaa maaf hin argamne ta hogguu azaabni rabbii isitti bu'u adaaba rabbii san sodaattee gama rabbii tawbaa deebiteetiin iimaanni isii fayyadu maaf hin argamne jedha Rabbi. Ya'anii hin jirtu acha gonkuma qawmii yuunusii malee. Isaan ammoo لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي، هجو إسان ربتي أمنني جأن عذاب تكين جرو دنيا كيست إسان كنمو كان إسان هجوجي إسان مرسيته إراء الكاف نجئ رب سبحانه وتعالى. ومتعناهم إلى حين، إسان قلنيفني هنگا قويا قطرو دران إساني مرتسني سن أمري إساني إساني مرتسني سنتي إسان ديرسيني silaa osoo gaafsan tawbaa rabbitti dee'u baatanii qaxaroo gaaf duraa rabbi isaanii murteessee gahaa hin jiranii achi asit dhumataaran jechuu. Ma'asiyaan umrii namaa gabaabsiti jechuu ayat kanarraa fahamna, mafhumni ayat kanarraa fudhannu. Nabi Yuunusiin kun Yuunus ibnu Maxxaa jedhama. Ka rabbiin qawmii isaarraa faarse kun ummanni akka qawmii Yuunusii adaaba rabbii agarte jennaan daddaftee gaa rabbii tawbaa deebitee rabbiin isaan irraa adaaba isaanitti buuse isaan irraa fuudhe hin jiru je'ee rabbi irraa haasawe kun nabiyyiin kun Nabi Yuunus alayhi salaam. Suuraa anbiyaa'ii keessatti rabbiin وذنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه. mee yaadadhu ظنونين saahiba qurxummiidha, saahiba qurxummiidha. إذ ذهب مغاضبا hogguu dallanee deeme. Dallansuun kun lahu macnayayni, dallansuun kun macnaa lama qaba jedhan ummata mufassaraa biratti. Yaani mufassartoonni iddoo lamatti fassaran. Dallansuun Nabi Yuunus dallane kun bacdii mufassartootaa inni ka itti dallane rabbi jedhan. Bacdiin isaanii ummata ufiititti qawmii ifii sanitti dallane jedhan. Sababnis maaliidha? Ummata isaatitti rabbiin ergee Nabi Yuunusii kana rabbiin ka itti erge biyya Naynuwaatitti erge. Biyyi Naynuwaa kun ardii Mawsul keessatti argamti, biyya Shaam kana keessatti. Rabbiin achitti ergee jennaan ummanni isaa kijibsiifte, itti amanuu didde. Itti amanuu dinnaan rabbiin ummanni sanatti amanuu didde je'ee rabbiin itti kadhate. Kalaas rabbi adaabaan isaan haa fixu je'ee itti kadhannaan Rabbiillee isaa beeylamee azaabni isaanii guyyaa akkanaa guyyaa akkanaa isaaniitti bu'a jedhe Rabbi beeylameef. Guyyaa 3 beeylameef jedhan ummanni mufassartoota. Guyyaa 3 booda azaabni ummata keetitti ni bu'a jedhee Rabbi murteesse jennaan ergasii Nabi Yuunusiin bahi keessaa jedheeni Rabbiin jedhee jennaan ummata ofiititti himee guyyaa 3 booda azaabni isinitti bu'uu heda. Kanaafuu isin biraa bahuu heda jedheeni gandaa bahe ummata sanitti aaree gandaa bahe jedhan. Maaf ummanni tun amanuu didde jedhee Rabbiin achii deeme biyya biraa deeme hin jenne aariin ol ka'ee deeme jedhan. Garuu ramaanaan kanarra sahiha ta'e Rabbitti dallane jedhan. Maaliidhaaf? Rabbiin guyyaa 3 booda azaaba isaanitti buusa jedhe. Ergasii ummanni kun gaafa Nabi Yuunus ganda san keessaa baheerra gayyaa'anii Rabbitti boohan. Hogguusan Rabbiin azaaba isaan haguugee isaanitti dukkanaahee jedhe isaan irraa ol fuudhee jennaan azaabni ummata kan kee irraa ka'ee jechaa Nabi Yuunus dhagaheetiin jennaan haa gaaf duraan ummanni azaabni isinif bu'aala jedheeni itti himee akkamitti deeba kijibaa ta'eetiin akkamitti Rabbi azaaba itti buusuu dhabe jedhee dallanee ka'eetiin deemee doonii yaabbate. Dallansuun inni baanu kana irra isa himaan haallee kana. Hogguu inni ka'eetiin deeme mugaadiban dallanee fadanna an lan naqdir alayhi ni yaade nuti isan qixaannu se'ee dallansuu inni dallane kana irratti isan qixaannu jedhee yaade isan adabnu jedhee yaade isan mokkorru jedhee yaade Yuunus. فنادى في الظلمات دكنا هدو كيس تائي ربي تللبته ألا إله إلا أنت يا ربي حقا قبر من سباليه جروتي سبحانك إني كنت من الظالمين أني تلبوا في مئرات هجرة يا ربي تللبته فاستجبنا له ونجيناه من الغم إساف أواني ركوسا كيسا إسبافني وكذلك ننجي المؤمنين جاء أكن متم اللي مؤمنهم دابا في نجا بل إن سينا أساتي نبي يونس كن akkuma waliin dubbanne ummata Naynuwaatitti ergame dachii Mawsilitti gama Rabbiititti isaan yaamee ummanni isaanii kijibsiifte. Ummanni isaa kijibsiiftee jennaan hedduu yaamee dadhabee Rabbi ofii kadhatee Rabbiilleen beeylama isaa seenee guyyaa 3 booda adaamni isaanitti bu'a je'een. Ummata kan keetitti adaamni nu bu'aatillee keessaa bahi je'eeni Nabi Yuunus ka'eetiin ummata san keessaa bahe. Hogguu bahee jedhu ummanni illee rifatte. Dhugamaa wanti Yuunus jedhu tun dhugaadha. Adaabni nutti bu'uu hojja jedhanii sodaatan. Rabbi sodaa qalbii isaaniitti darbe. Bakka adaabni nutti bu'aara jedhanii yaadan. Eegan guyyaa sadaffaa san gaafa guyyaan sadaffaa sun lafti bariitu. Samaawaanni tun guutuun haguugamte itti dukkanoofte. Adaabni kun haguugee akka nama uffata nama qabrii kaahee uffata gubbaa dhaheetitti samaawaanni kun guutuun hatta samaawatarraa samaawaanni tun dhiiga gadi roobde jedhan. Ollaalanii hogguu jedhan samaawaanni marti itti dukkanoofte adaabni Rabbii kinoo marsee isaan gubbaa gahee jira. Hogguu kana gandeen ofii keessaa bahanii mana ofii keessaa bahanii beeyladaa ofii hunda waan qaban qabeenya hunda beeyladaa hunda yaasanii beeyladaa kanneen horii waatiyyoo isaatiin addaan baasanii akka jarri mar'ataniif hoolaa ilmee isiitiin addaan baasanii haadhallee haadha ilma namaallee haawwatiillee ilmeelee isaan tadahanii nan xixiqqoodha addaan baasanii daa'imman tunillee haa boottuudhaaf Rabbitti haa boottuuf beeyladaan hundi akka Rabbitti boottuuf jecha ummanni kun gama Rabbiititti boohan badhetti yaa'anii thumma hajaluu ila Allaahi azza wa jalla wa saraquu wa tadarra'uu ilayh Rabbitti iyyanii yaa Rabbi nutu salphate yaa Rabbii kenna hoo nutu bate jedhanii beeyladaan illee iyyitee ilmeeleen beeyladaa hundi iyyitee walbanuuna walbanaat wabaka arrijaalu wannisaa dhiiraaf dubartiin boohanii walbanuuna walbanaat mucaaf mucattiin boohanii wal ummu wal awlaad haadhaa fi ilmeeleen isiidhaa bootte waraja'ati al'ancaamu waddawaabu beeyladaan illee horiin illee ni bootte wanni lafarra deemu kulleen ni bootte. Faragati ibilu gaalillee ni mar'atte, wafuslaanihaa ilmoon isiillee ni mar'atte, wakhaarati ilbaqar horiin illee ni baroodde, wa awlaaduhaa ilmeeleen horiillee hundi isaanii gama rabbiititti boohan badhetti yaa'anii cadaabni gubbaan marsee isaanitti jira. Hogguma kana فكشف الله العليم العظيم بحوله وقوته ورأفته ورحمته ربين قرلافا تأي رحمتنا ما قداتا إرنا ما دبراتا وقم سن عذاب إسان الراساك عذاب الذي كان قد اتصل بهم بسببه عذاب إسانت مع أسياء إسان دلغني نبي إساني لقوم سودني إسانت بؤف ليات إسان ربين دنديتي وفيتين هقو إسان بيلدان إسانيتي في daa'imman isaaniitii fi guddaa fi xiqqaan isaanii rabbitti boohan rabbiin azaaba san isaan irraa ol fuudhe subhaanahu wa ta'ala dandeettii ufiittiin rabbii irratti wanti jabaatu hin jiru. Hogguu san rabbiin azaaba kana isaan irraa ol kaase rabbitti amananii hundi ganda sanii akkuma jiru rabbitti amanan. Gandi kun lakkoofsi isaanii meeqa ta'a beeytu? 100,000 irraa kan dabalamu jedhe. وأرسلناه إلى 100,000 أو يزيدون جاء ربي يونسي كان نم 100,000 في سني قلت أتي أرجنا جاء ربي 100,000 في ويت كأشرد بلمو 100,000 رد بلمو 100,000 رد بلمو إنما 30 اللي جامي 70 اللي جامي 40 اللي جامي ربي أو يزيدون كان 100,000 قلت على جاء مالي lakkoofsa kana hin jenne 100,000 tahuu nu hime achirra kan caalan jedhe rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ummata haganaa kanatti ergaman ummanni kun hundi guutuun isaanii ni amanan. Nabi Yuunus biraa bahe hogguu biraa bahee jedhe ummanni isaa amantee dhagahe rabbiin azaaba itti buusuuf qophaa'e irraa fuudhee dhagahe dhageennaan gara gandaa hin deebu rabbiin qaramaan akka kijibsiise akkamitti ummatatti kijibee deebi'a azaabni isinii bu'aara jedhee aadatti Yuunusiin kun lapheen isaa aarii hin dandeettu dhiphattuudha jedhanii laphee dhiphata xiqqishu nam tokko tokko ka dubbii takkaan aarutu jira. Nabi Yuunus xabiyaa isaatitti nama mallee dafee waa aaru akkamitti rabbiin na kijibsiise anamma ummata kiyyatti azaabni isinii bu'aara je'eeti akkamitti itti deeba je'eeti aaree ka'eetiin biyya kanaayyuu baha jedhee doonii yaabbate jedhan. Doonii yaabbatee hoo maal ta'e badaate yaa subhaanallah dooniin tun maal isa goote eessa dha'e kan jedhu halqaa keenya itti aanu irratti kan qabannee wal dhiyaannu ta'a. وسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.